Dhufte faayettiin dhufte. Kan koo dhagahama namni mul'adhaa waan yaaduuf itti fafakkaadhaa jettee akkas godhatta malee ati. Nufe. Nama miti nama angadi. Nama raataa. Nama guyyaa guutuu magaalaa keessa jooraa olee kaalchiin irratti. Gidada. Malu gidada. Lufi. Alta. Garana cinina. Kunu ega bare. Wait saglafa. Ana fincan. Gidada. Mal si balle se akasitti nalalta mo. Amma sin nufeka. Nufe. Wayo kashigo. Kaira. Kanna kan. Malo inno ke siget. Ke sagadi. Okay. Wayo hada koti. Mala asrabul dedi. Asbul dedi. Eka. Sheni gabule. Siya ban kasrabul. Siya message. Wayo kashigoti. Ana to hadoke. Siya hadoke simi chabule. Ana. Wayo kashigona wala rasi wani dedan. Lamma arrakafte. Irra tawo sina yemuni. Irra bultara. Irra tawulle sina yemu. Mahal kuni jere man. Shin wato jise odi. Siif miti. Ala sar mela fatese ol kai la fantai mulalla. Bakkel dese asigar kesa gadi boyra. Agida. Sigoti wayo kashigoti. Gift ini gabule. Gift ega bulte. Mani saram bulle. Amma sin gadi baatu tiri gabule. Giftim. Yom demne shemayo. Deemne kun boodhaaf jetti. Baane? Boodhaaf jetti la. Boofettem. Gaafuma isheen nurraa deemte. Maaluma jenna. Maaluma jedhaan malee. Raanfateen siinsi keessa si gashee. Ati maalitti? Maaluma jedhaa. Maalitti fuutate moo? Eeyyotu. Ati. Waan qabuun qaba kaas keessa. Maal kun? Waan qabuun qaba isaan bulleessa. Isin. Halo fi wajjin hin jiraan arra. Eeyu. Arra. Mubba. Riba tokko irra nolo. Mubba. Ituun jiru eenyuun ishee argattu waan tokko. Ana jira. Baay'ee yaar ta'u. Maal isa miti akkasiif miti. Rakkisaa. Gidada. Waan ittiin dhufeef. Namuraan isaa muraaseete. Naguba. Maasitti nagaamu. Dhibeen koo dhibee kee miti. Ani immoo kan wayita kee akkasii. Rakkisaadha. Kan kee giifti rakkisaadha. Jalqabumaa kaasee sitti mi'an. Sitti. Ija kee deemta. Ija kee buuta deemte. Sitti mi'an. Dhiisi. Gadoof qabu wayya. Gadi laali. Jedhee sitti mi'an dadhabe. Dirqama koo baadheen. Gidoo. Waan biraa miti bar. Intala kana faayooti. An silaa torban tokkoof deemu jira gara Adaamaa. Fiildi dalagaa. Akkamittiin gurmuuf galaasaadhaaf dhiisee deemaadha intala kana. Waraabessa lamaan gidduu akkamitti faayootii dhiisee deemaa jee ni kan na dhukkubu jiru. Mee fallanaa falee adaraa. Baay'ee yaaddeef. Akkamitti yaaddeef? Baay'oodhaaf yaadde. Sabiyyiidhaa bara akkamitti yaadne? Hin beeku moosiin. Kan koo dhagahama namni mul'adhaa waan yaaduuf itti fafakkaadhaa jettee akkas godhatta malee ati faayyoof yaadde miti. Maalati? Anuma kan seera muru. Anuma kan namaa dhimmu. Anuma kanuma kooti garaan.
Maal adaraa akkamitti yaannee fi gidaada. Maali? Maal adaraa? Ani. Maali? Ana qofaa yaada. An homo sapiensiisa jalqabaati. Warri kaan yaadani ganaadha. Homo abiliisiidha. Jaldeessaati. Afaan hin qaban sammuu hin qabanii. Ofii yaadan ofiin eeganii. Akkas jechuu koo miti amma wanni si bira dhufeef. Hoolaadhaan kan harreesitti fakkaata. Yoo amma si dhufee qabu deemee hin dhufa. An kanan jedhu mana fincaanii kanaa waliin ilmaan wasiilanii wayitii. Arraba taluu si galee malee waan biraa miti. An kana dhibu. Ati maaliif walga'ii kana deemtuuti? An kan mutu dhibe yeroo hundaa ajaa'ibaa. Atoo hojjetaadha. Walgeette? Maal ta'a walga'ii? Walga'ii miti yoo diivi yoo naabe mana kana keessaa gadi ba'aan jiroon faayoo. Baatoo. Eessattuu socho'u? Ammatu waattee maatii waatee nannattu. Wanti barbaade maaliif gadi boolla kana keessa gadi lixi? Hin deemtu. Ammatu biyyaa waateedhaan isa nattu. Maal nama raadhe? Hin nattu. Faayoo eenyu dhiisee deema? Maaltu jira mana kana keessa? Maaltu jiras? Faayoo onnee. Onnee jira. Isa hin argattu. Isa itu an jiru hin argattu. Maaliif hin argattu beektaa? Anatu jira. Tokkoffaa ishee kana laa. Nuuni nama gamoo meeqa? Achi buutee as buutee gidduutti waa keessaa fudhachaa jiraatudha. Injette? Si galee garuu kun nu kaan baatu. Arrabaan miti sammuudhaan. Mubbaako. Isi nun beektu. Isi. Isheen nama baratee jaallatti. Ammayyuu biraan geenye jechuudha. Barachuu dhiisuu miti. Inni guddaan arrabaan siin jedhee. Yoo ofii jaallattu siin jedheen immoo. Afaan tolanii tinaaguuti. Sammuu bareedu. Sadhan immoo beektu. Dhiisi. Ofuma. Dhiisi. Of barree qaama baattetti. Ani moo? Ma. Gidaadha. Gabaabumatti. Situ sammuu isaatiin nama yaaduudha waan ta'eef amaanaa sitti kennadhee deemeen talatan adaraa kee obboleessa koo maaloo. Ilaa sitti immoo ani nama akka koo ija lama qabu, gurra lama qabu, afaan funyaan qabu, miila harka qabu, dhimma na eeguuf hin qabu. Abbaan ofaa eegu. Yoo moolakii nuun qomoomaan of hin dandeenyu naman nu eega itti ta'e immoo waardiyaa ramadiif. Maal adaraa kee? Amaanaan irraa fuudhu. Gidaadaa maaloo? Tanuma na gargaarii. Giifti innumti sitti dhufu kun mee siinis si fuudhee deeme maaloo narraa deeme giifti maaloo. Amaanaadhaaf illee hin taatu maaloo. Ammaaf malee siin rakkisu wayita biraatiif. Nufee Maini, wajo, indemne tamayo. Gift maal taate konkolaataa dhabdee maanni waansaa. Gift, maaliif deebitee yaadamaati si eegaaru maaloo gadirinaati. Sokki. Amma yoo as jirtaati maal taate ila amma galoo waa'ee kee haasaa turedha ammallee. Akkaniin jedhu duuba maaliif akka ani isinirraa deemu maaliif akka barbaaddantu naa galaan jiru. Hojii dhakaa hojii achi si eegaaru miti na maali jettamitti as teessee si yaadneetu laa amma akka qottan baay'een si dhimmeen yoo daftee irratti teessetu walgahii irratti waan gaasha qabu haasoo dubbatteedhani. Kanaaf jedhee walgahii si eegaaru isa lammaffaa immoo ati konkolaataa dhabdaa laatenne karaan kun immoo rakkisaadha. Konkolaataan cuccufama daandiin cufama si yaadneetu galoon illee amma waa'ee kee haasaa ture. Deemi dhaqii. Ila qorannoo isa dhiyeessanii gasi buusu. Qorannoon gasi buusu la. Calli qabe afaan keetii. Waan isin hin deemtu, hin qajeeltu, hin kuttuu naan jettaniif beekaa waan ta'eef hin deemu. Feeroo. Attamitti afuun qabdu malee giiftiini sababa keenyaaf itti ol geefuun qabdu. Hafeera. Homaata akka gochuu hin danda'u. Hin deemu. Homaata akka hin deemu. Sababa keenyaaf itti afuun qabdu. Amma sokki. Hin hafamu. Akkamitti walgahii nafamu? Attamitti waa'ee walgahii beekan akkamitti nafama? Beektamiti? Ati konkolaataa illee barbaaddaaf illee malee gadi baate. Duukaa bu'ime.
Nusiif jenneetu. Indeemu hafeera adaamaan isa fee walgahii ni safee fiildiin hafeera. Indeemu. Yeroo kana immoo Adaamaa isuma iyyuu immoo walgahii afuma. Indeemu hafeera indeemu. Ma giifti hafuun qabdu. Ciraa hafuun qabdu. Maaniin akkasii maanni waa'ee nafuu. Waan hafuun Haftee giifti haftee immoo wanta akkasiin jirudha. Isuma iyyuu waan dhibu keessaa Adaamaa toofama. Walgahii. ila Tasuma hin danda'amu. qoraan irratti kan si buusu. Bakka jirtu kan si buusu. Asitti meeru. Ila akka obbolaatti akka wajjin jiraatu si gorsaan jiraan. Akka faddaala cimaa tokko sitti hima. Deemi walgahii kee. Si wayya. Booddee qoratanii lafa si buusu. Dhimma keeti maan nu amma kana siif dhiphanneetu malee siif yaanneetu nuyi. Maaloodha waan isaa. Guyyaa hunda gaafa nuyi dhimma keenya sirreeffannu guyyaa hunda haalli akkasii. Deemi malee giifti haalli. Duukaa deemee Guyyaa hunda mana kana keessaa gadi hin baatu si maaloodha si siidaa taate mana kana keessaa. maa seenuu dhagaa dhaabbiin mataa ta'e. Soofamti kana illee al tokko tokko gadi beemee camaqa. Waan ishee gadi hin baatu manuma kana keessaa illee gadi baatu. Waan akkasii. Kan gaggeessi miti. Akkuma ta'e. Duukaa deemeti. Boollisu duukaa deemi. Ani duukaa deemi. Ishee malee inni ani giiftu. Gammachuu hammam ga'u tokko na keessaa waa ganname laa lafti kannan. Eegii kee gadanam. Maaltu si kee gadan? Maaltu si dhibee siin? Ati maaf gammadee wal jira? Isheen deemtu maaf gammaddeeti? Faayuu wajjin dabarsuudhaaf jaalladha. Ayyaan. Maayoo dabarsita. Anoo inni na miidhaa hunda keessa deemaa hunda kana koo cicciranii nyaachaa maayin. Raammoo. Yaada isheeti. Maagaa. Ani ta'uu na jeebnaan jedhe rafinu qoricha ribaa naan rafinu jedhe. Saggooduu rafinu. Ittiin buunu annee qoricha ribaa binne afaan keenyatu bishaan wajjiniin ifa nagaa ishaan fide. Kanaaf waa'een barumsa dhabu. Qoricha barreeffama dooktarri Malisii kennama. Kanaa mala ammati immoo. Saggoo dhooftee raffista qaba. Arrate. Dafteen galii. Biraamuu qabdanii. Faayettiin dhufte. Gammadi haa kuma si maaliin ta'a? Bahi isaan gidduu. Maal dubbatta? Bahi isaan gidduu. Awwa akkamiin deema asii takkaan jaalladha jechuun hin jaalladha yoo feete immoo takkaa siif hin qabu fudhattee kutuu dandeessa. Yoo kan hin taane taate immoo achumaatii takkaa walgahii keessaa yoo feetes. Bahuu hin dandeettu. Kadeebeen dhufne isinitti fakkaate. Giifti isaa hojii walii galfamti. Ati geggeessi. Waan akkasii lakki ati duukaa deemi situ gaariidha si wayyaa maaliif waa'ee walgahichaa fi oduu garaagaraaf si ta'a waan si gaggaafachaa deemta shamarran si galee waan itti mattisi itti gaariidha. Wal argina. Deebeen Kanaan qalbii ishee cabsitanii akkaseen kuttu gootuumi. Hin deemtu? Giifti isaa. Duukaa bu'i qo'isa eegi. Eegi si gaggeessu. Mee duukaa bu'i maal kottu mee. Eegi. Geggeessi. Giifti. Duukaa bu'i gaggeessi siin jedhe. Ati geggeessi. Baateetti. Si asiin lafa si buusaa. Deemi. Dhiisi. Ila. Ija keessa boqqolloo kana keessa fuudhaa. Dhiisi keessaan fuudhaa dhiisi. Dhiisi lafa si buusee. Afaan hin kaadha keessaa fuudhee laan. Si liqimsuu? Dhiisi fuddatanii miti dhiisi. Sitti meera. Si kan nukaa baase. Kan nukaa baase. Amma ati as gabbaa'e ila ofuma dhimma kee hin qabdu isheen. Ati calluma hedhii taa'i. Oduu kee waan babarreessi. Waan bor dhiyeessitu babarreessi. Dhimma faddaalaa wajjin taatu hin qabdu. Waa siin galuu siifi. Nama barate wajjin. Rakkoon qabu inni waa siin galuu ishee wajjin ishee irraan beektu takka ishee gaafa ilaaltu. Inni ishee jabbaatti. Hin jette? Aannan makaa maaloo kottu kaa kottu.
Annaqala. Tu akka namaatti immoo si ilaaltee Sannaa. Nannaqaate sumatti neeki. Eessatti Waan gaafadhee dhufa. boolla dhaqee kottu Taa'e naqas. Maal kuni? Taa'e lamaan keenya ta'a. Lamaan keenya ta'a. Har'a yoo matti fincaa'an si duukaa naqanis. Maal goota? Bakka nan galachis. Sagaraa yoo xinan si duukaa naqachis. Maa qabda? Finjaan. Nan galee si ilaala. Lafa teessoo si ilaala. Maali? Har'a inni maqimaa basin barbaada. Profeesar? Profeesar? Akkam? Maali har'a baay'een si barbaade baay'ee. Dhimma cimaa tokkoof si barbaade har'a. Maal beektanoo tun taa'u anoo raatuudha. Anoo namaa gadi. Tun taa'u gurbaan kuni faayyoo meeqaa fudhachuuf deemaa jira. Fudhachuuf xinnoo tafe. Ani immoo kana sammuu qaba gurbaan immoo nama barateedha cimaadha waan beekumsa kanatti bakka gubbaa asin jiru gurbaan baay'ee cimaadha si gadeera. Ani immoo Profeesar nama miti nama namaan gadi nama raataa nama guyyaa guutuu magaalaa keessa juuraa olee kaalchiin irratti waa'ee koo maal jedhee sitti ani nama namaan gadi beektaa nama barumsa xumuroo dhabee addaan kutee galee nama suusiidhaaf jedhee araada ani nama tortoraa nama ajaa nama namaan gadi nama umarran jira nama keessa uma namaa beektaa ani uma namaati. Baay'ee dhuma namaati nama kanaafiyyuu gurbaan kun immoo nama barateedha. Haa ta'uyyuu cimaadha baratee xumuree eebbifamee ba'e. Gaazexeessaadha. Hojii qaba. Nama cimaadha. Fuula qaba. Baay'ee bareeda. Ani immoo akkuma na argitu kana. Akkuma na argitu kana joorrataan oolaa. Walumaa gadan fiigaa oolaa achiin fiigaa gogaa oolaa fa'aa kanan gurguramu argadheesi. Kanarreen jirtu kanarree argadhe kanarree nan gurgura. Nama gadi beektaa nama tortoraa namaadhaan si galee kanaafi amma gurbaa kan harkaa akka jettee kana baaftuun barbaada. Tooftaattiin ani faayyoo gara kootti deeffadhu. Gurmuuni nama barate gadi ta'eefi narkaa fuuchuunsa hin oolu. Kanaafi ishee makaan qofa na gargaara. Akkan ittiin faayyoo argadhu qofa. Akkan itti faayyoo argadhu. Cimaa nama kitaaba misin. Fayyaan keessan kitaaba. Maaltu isin dhadhabe isiniin waan biyya lafaa kana irra jiru kitaaba biyya lafaa kana irra jiru nyaattanii dubbiftanii fixxanii isa si'achi barreeffamuuti dubbifteessanii dubbifta. Nama cimaa Profeesar isiniif wanti dadhabame tokko hin jiru. Kanaafan taa'ee isin gaafataa jira. Isin bira mataa hoyyuu wani namaan hin qabaamne. Maal na gootu beefara kana? Maalu? Shima kana qofa akkanatti faayyoo as keessa gashadhee kaawwadhee taa'u. Giftii koo tunuffisaa xiqqoorraa. Gorsi bara beelaa wayii jirti. Ishee mansii kenna. Naa kenni maalu. Jabeessitee qabuu qabda. Galaasa. Silaa beekumsi koo si biratti bokkaa lafa gogaatti roobee ta'e. Garuu ishee kana qabina. Akka durii ishee amalatti sin bareemini hin jirtu. Dhumteetti isinirraa. Maal sitti fakkaate? Ijoollee dubaraa jechuun gaaddidduu jechuudha. Gaaddidduun gaafati ariitu si baqatti. Gaafati baqattu immoo gaafati jalaa deemtu immoo si ariiti. Yommuu baqattee. Kanaan maal gochuu qabda? Jalaa deemu irraa fagaachuu itti mul'attee baduu sii galamti wantoota kana raawwachuu qabda argachuu yoo barbaadde. Inni lammaffaan immoo ilaa atamma wantoota ani xuraa'aadha ani qarshii hin qabu jiru beekumsaan na caalaa bifa qabaa wantoota jettu kana gati. Wantati gochuu qabdu ofitti amanamummaa keedha. Sii gala ofitti amanuu danda'uu qabdu. Annan urga'a. An bifan qaba.
Badeere. Hinjiru. An qarshiin qabaa sitti of yaadu danda'uu qabda. Kanaaf ofitti amanamummaa qabaachuu qabda. Tole. Amma kaatee yeroo ishee bira deemtu akka nama gana itti haasa'ee bilcheeffachuuf jedhutu hin taane akka nama kanaan dura ijoollee 6, 7, 9 irraa qabuutti qoma dhiibdee deemuu danda'uu qabda. Kanammoo amma naqee godha kana. Ani nama 6 fuudhee qabu. Akka nama ishee malee 3 faa qabu. Galaasa wantoota sitti mee kana 3 yoo hojiirra oolchite intalli kun kanuma kee taati. Kanuma koo taati. Nama shammoo sarkoof. Areedi keessa hin bareedde miti. Si malee lama qaba. Nama si malee qabne doorsisi. Si malee lama qaba. Nama si malee qabne doorsisi.